Samii tuulamee jira kitaabaani. Jireenyaaf nama gargaara seenaan isaanii, dhalootaaf guddina dargaggummaadhaani. Ergamuudhaan dura booda ergamuu isaanii. Wanni isaan hin taane hin jiru yaa ikhwaani, fakkeenyaaf seetu bira dabraafanii. Baadiyyaatti baraan daa'imummaadhaani. Horsiisee bulaadhas daldalaas taanaanii, bultiif abbaa manaati abbaadha silmaanii, achitti wal geesse gara laafummaanii. Leenjisaa dhakkatti bulchu mootummaanii, hojjetaa hojjechiisa kallattii hundaanii. Nuuf himte Aishaan Ummu Abdallaani, irraa jiraatu jaalalli Rahmaani. Haala amalli isaanii khuluqul Qur'aani, hayyu duree biyyaati hoogganummaadhaani. Fallamuun argamini bulchiinsa akka sanaa yaa mootii olaana. Nabiyyichi keenya isaan hundaaf firaa, rahmataan ergaman maraaf laafu garaa. Waa'een isaanii waraabameen dhumu bahraa. Saliila qulqulluu zabana hundaara. Akhiraa miti duniyaattuu nama jaara. Jireenya irraa boriitiif nama gargaara. Nama isaan hordofee qalbiitti feewaara. Dhagai waa'ee isaanii xiqqoo sitti baara. Isaan jaarsa biyyaatti manguddoo araara. Hundaala waraanaa lagaa dhiibuu gaara. Duree mujaahidaati muhaajiraa fansaara. Dubartii biriiraa leenjisa waa maraan, manarraa jalqabanii bultii uummataa jaaran. أنفسكم وأهليكم نارا, sanyiin filatamaa waan gaarii daraaraa. Nus isaan hordofuuf jiraanna duniyaarraa, alhamdulillahi alfa alfa marraa. Harkaa qabna carraa nu kenne Mawlaanaan yaa mootii olaanaa. Baruun kan Rabbiitii uumaa samii bardii, nu qajeelche karaa Nabi Muhammadii sallallahu alaihi wasallam. Bal'ataa mul'ataa daban qabne daandii, bu'uurri imaanii toohidaan jalqabdi. لا شريك له, gooftaan qabne qindii. Bu'uurri qajeellaan qajeelti waa hundee. Khayriin xiqqoo guddoo yoo as bu'aa qabdi, yoo bu'uurri hin tolinne martuu bu'aa dhabdi. Bakka kana beekuu qaba namni hundi. Qalbiin Rabbiin tokko ijoomsituun gammaddi. Bakka feete jiraattu waan gaarii kasabdi, jizaan hojii gaarii yoom lafatti baddi. Hubadhuun fayyaddiif ol yaadachiifannaa yaa mootii olaanaa. Alhamdulillahi, faaruun Rabbiin mala, kan nu buuse faana ergamaasaa jalaa. Ummatan argatiin akka jaraa laallaan, kanan irra caalaa ta'uu barra silaa. صلوات ربي وسلامه على أفضل الخلق صاحب الرسالة. Isaan hordofannee milkaa'uu kajeella. Rabbitti amanuun jireenyumaaf tola. Rasuula hordofuun jireenyumaaf tola. Mallattoodha qaba haala amala tola. Fuula bashaashaa hin qabu golgola. Akki Rabbiif nabi eeggata awwalaa. Akka haadhaaf abbaa, akka maatiif ollaa. Akka margaa lafaa namaa saaf tola. Waa gochuu qofaa miti, toltuu yaaduun tola. Khayriidha bololaa dhugumaan amannaan yaa mootii olaanaa. Islaamummaa Rabbiin nu badhaase qabna, gooftaa uumaa kawnee tokkichatti amanna. لا إله إلا الله jennee ragaa baana. محمد رسول الله kana taana, amanuuf uumamne duniyaarra jiraanna. Yaa gooftaa ilma namaa baachifte amaanaa, faamii isaa nuu kenne waan ta'amu taana. Qalbii kennuu dhaabii taqwaa fi imaanaan. Rasuulatti dannee milkaa'uu barbaanna, qabna ergamaa gaarii isaan hordofanna. Utuu ta'uu baanne silaa akkam taana? Eenyuun ajajamne, eenyuun jala yaana? Silaa nuti sakka ta'uu hin qabne taana. Silaa waan uumamneef wallaallee dhamaana, silaa nu duwwii Rabbiif nabii taana. Galata isaa garuu amanni harkaa qabna. Rabbi si kadhanna, nu milkeessi yaa Mawlaanaa. Yaa mootii olaanaa. Ilaahii Rabbi yaa Mawlaanaa, si malee maal keenyaan nuttaana. Ol nu qabe qawlii kee Quraanaa, yaa mootii olaanaa. Ilaahii Rabbi yaa Mawlaanaa, si malee maal keenyaan nuttaana. Ol nu qabe qawlii kee Quraanaa, yaa mootii olaanaa. Ilaahii Rabbi yaa Mawlaanaa, si malee maal keenyaan nuttaana. Ol nu qabe qawlii kee Quraanaa, yaa mootii olaanaa. Namni diinii qabu hin qabu waan nabee nurka jiraaf tarii hubatamuu dhabe. Amantii malaa inni lubbuu isaatti dhabe, dhaggeeffadhu carraa Rabbiin nu katabe. Amantii ilmi Nabi Nuuhuu dhabeerraa gabe, amantii Nabi Ibraahim abbaa isaatiif dhabe. Baroota meeqaatamitti mee dadhabe. Dhugaan argu namni Rabbi jasaa qabe, mukatuu gabbaruu Khaaliqaa wallabe, Nabi Muhammadin kan seenaan katabe. Abbeeraa isaanii Abaa Xaalib faatu dhabe, kan Rasuula wajjin bareeddu taabe. Qureeshiin nabiyyiif jecha isaan as dhabe, gaafa qadaan keenyaan du'uuf lubbuun qabe. Nabiin Rabbii shaadaa kadhatee dadhabe. Yoo Rabbiin qoodiniif hin argatuuf dhabe. Rabbiin nuttas qabe sagalateeffannaa, yaa mootii olaanaa. Ergamoota Rabbiin ergate hunda keessa ummata Muhammad ta'u ummata ansaa. Akhiraa osoo hin deemin duniyaattuu badhaasa Rasuulatti hidhachuun jannata nu geessa. Hordoftoonni isaanii har'aa fi kaleessa mallattoodha qabaa xiqqoon si odeessa. Zulmii irraa fagaataa atleedha jabeessa. Khayritti ajajamee waan hamtuurraa dheeysaa, dhaamsa ergamaa Rabbii hojii mirkaneessa. Jaalalaan jiraatee deema duniyaa keessa. Dhararraa fagaatee of dhiyeessa. Hanga umriin isaa jirtu duniyaa keessa. Isa biratti namni hin miidhamu eessa. Yaa mootii irra keessa akkas ta'uu si kadhannaa, yaa mootii olaanaa. Ergamaa rahmata abbaa murtii guutuu, nagaaf rahmanni isaan irraa jiraatu. Ruuhiin jaalala isaanii qabdu lamaatu rakkoo bal'oo keessatti qabdi akka taatu. Rabbiin mu'mina isaan waa taasifatu, warra waan uumame beekee tattaafatu, addunyaarra taa'ee akhiraa jaallatu. Maqaa qofaan hafuu najaan waa baafatu, warra kee jireessuuf gamtoomee dhaabbatu. Ummata Rabbumaaf jecha wal jaallatu, warra walii galee yaada wal hubatu, kanneen khayrii jara dhaloonni dubbatu. Daldala akhiraa nagadee buufatu, Rabbi ofii biratti ibaadaa kuufatu. Dhibee diinii duniyaa mala wal gaafatu. Kanneen khidmaa diinii gamtaan tottaafatu, amruun bilmaaruufi hojiirra oolfatu. Jara waan isaan ajajan hojiirra oolfatu, jara waan isaan dhorkan irraa fagaatu. Kanneen kalimaasaa ol qabuuf dhamaatu. Adaba Islaamaatiin ol galtee bobbaatu. Nu haa taasifatu Rabbal Aalamiina, yaa mootii olaanaa. Ilaahii Rabbi yaa Mawlaanaa, si malee maal keenya nuttaana. Ol nuu qabe qawlii kee Qur'aanaa, yaa mootii olaanaa. Ilaahii Rabbi yaa Mawlaanaa, si malee maal keenya nuttaana. Ol nuu qabe qawlii kee Qur'aanaa, yaa mootii olaanaa. Si kadhanna Rabbii yaa mooticha gaarii, hamtuu nurraa qabii nun dhaalini darri. Sodaa kee nuu kenne qalbii nu xahaarii, ibaadaa kee irratti nu dheeressi umrii, tawbaadhaan nu faayi osoo hin seenne qabrii. Warra rakkoo duniyaa tarkaanfatu sabriin. Khaatimaa nu tolchi yaa mooticha gaarii, duniyaatti hojii khayrii irratti nu gargaari. Akhiraa nu kaayi ollaa nama gaarii, ganda Rasuul Amiin Nabiyyal Muktaarii, araddaa sahaabotaa muhaajiraaf ansaarii. Karaa jaraa deemuu irratti nu gargaari. Yaa Allah yaa baarii kana si kadhannaa yaa mootii olaanaa. Yaa Rabbi waan sitti yakkine nu dhiisi, badii keenya maraa guddoo fi xiqqoosi. Dhokataa mul'ataa si beeka kulliisi. Imaana nuu kennii qalbii keenya jiisi, nurraa qaba duwwee shira jinnii finsi. Gamtoomaa nuu kennee nu tarkaanfachiisi. Fitnaa biyya duniyaarraa najaa nu baasi. Dheebuu qalbii imaaniidhaan nu obaasi. Jaalalaan nu faayi jibbaa nurraa kaasi. Hojii khayrii irratti umrii nu tursiisi. Yaa Rabbi obboleewwan wal nu jaallachiisi. Haqqii nuuf diriirsi diinii ol qabannaa yaa mootii olaanaa. Duniyaan hin dhaabbatu of duratti kaata, kaleessarraa dhufee borutti dhiyaata. Dooniidha markaba geejjiba fakkaata, uumaan Rabbii hundeesse irra jiraata. Keessaa ilmi namaa kabajaa qabaata, markabni abbaa qabaa yoom tola nu baata. Har'a jiraachuu qofa borgaafi dhiyaata. Hin dagatiin duniyaan kun bakka filmaata. Filachuun kan abbaati waa lama dhiyaata, mana qajeelaa jallata hammaata. Namuu bakkatti buuni qaba feermaata, kaan dhumaa kaan dhufaa taraa waliif laata. Rabbitti amanuu hundi yoom qabaata. Gariin dhaga'uufu fagootti sodaata, martuunuma deemaa burgaafii jiraata. Gaafii jennaan gariif waan laaftuu fakkaata. Lakkii laafaa miti dubbiin ni jabaata, laalaa zaaba kufrii eenyutu baadhata. Baachuu miti dhaggeeffachuu nuun hammaata. Hundinuu feermaata, itti bu'a yeroon dhumnaan yaa mootii olaana. Duniyaan bakka filmaan itti gaggeeffamu, waa lama nuuf kaa'ee gooftichi hakiimu. Filachuun kan abbaati ilaalladhu namu. Duniyaan bakka silaa of barbaaddatamu, eessaan dhufe maafan dhufee gaafatamu. Eenyutu na fide jechuun qoratamu, maaliif an uumame of iyyaafatamu. Bora kamin ta'an bakkatti yaadamu. Kan addaan nu baasuuf gooftichi hakiimu, akka dhalli namaa dhaga'ee gorfamu. Ambiyoota kumaatamaan lakkaa'amu, tokkichummaa Rabbii barsiisuuf ergamuun. Aliimuun hakiimu Rabbil aalamiina yaa mootii olaana. Duniyaan imaltuudha nuti musaafira, deemaa dhufte deemaa jirti fuula dura. Kaan baasaa kaan buusaa deemti qaxxaamuraa. Kaleessin deebi'u har'atu nurka jira. Har'is dabruuf deemaa borus guyyaa bira. Daqiiqaadhaan umriin keenya nurraa muraa, bakkatti nu buuftu qabdi gandaakhira. Har'aaf yookaan ammaaf taatus numa jirra. Warra waan jiraatuuf beeku addunyaarraa ta'uu of yaadannaan nuuf tola akhiraan. Hajinnu maal fuunee dhayna Rabbiin biraa, Rabbiin keenya gaariin nuuf arjoomee jira. Laa ilaaha illallah nuuf kaa'e qalbiirraa, qabeenya waan duniyaan kun qabdu ofirraa. Jiru hunda caalaa maalummaa isaa barraan, seerri Rabbii Quraanni harka keenya jira, waan taamee dabreef ta'u fuula duraa. Achi keessa jira keessattu barbaannaan yaa mootii olaana. Ilaahii anta yaa mawlaana. Si malee maal keenyaan nuttaana. Nu dhaabee gaaddisa imaana yaa mootii olaana. Ilaahii anta yaa mawlaana. Si malee maal keenyaan nuttaana. Onnuu qabee qawlee kee Qur'aana yaa mootii olaana. Sababni uumamne duniyaarra jiraannuuf, eessaan dhufe maafan dhufe iyyaafannu, boreessattan deemaa beekaatti gaafannu. Ta'uu beeynee wanni wal yaadachiifannu duniyaan bakka mannee rabbiin gabbarannu bakka ajaja nabiyyi isaa gaggeeffannu dirree khayrii hojjannee boriif ol kaayyannu aqlii namaa naadaa kan of hirkaa qabnu meeshaa waan uumamneef qorannee barannu warshaa haqaaf cubbuuttiin adda baafannu waan dabree yaadannu waan boriitiif yaannu kaazinaa beekumsaa bakkatti kuufannu dhugaaf ragaa baanee dararraa of eeynu fayyaan qabeenya maanaa ta'utti hin beeynu guyyaa rabbiin nurkaa deebifatu hin beeynu hanga kontoraataa finne asirraa deemnu har'a of eeggannaan akhiraatti hin deeynu hanga asirraa deemnu tultuu kasabannaa yaa mootii olaanaa. Ergaan koo si haa ga'u yaa xiqqaa yaa guddaa kasaaraaf nun uumne beeki rabbiin guddaan. Biyya duniyaa jirra har'a hiree qabda boriif gaariidha waa baruun si fayyada. Gaafadhu qoradhu mee baafadhu addaan. Faguuttiin barbaaddu waliin jirta gandaa jibbuuf jaallachuufis dura beekuu qabda. Beekanii baqachuuf wallaaluu waladdaa waa beekuu waan miidhumaaf biraa qabda. Namni waan uumameef honga hin babbadaa. Warri badu silas waan fedhe abbadaa. Rabbi isa uume dhiisee uumamaaf sagadaa. Waan gaddan gammadaa waan gammadan gaddaa. Har'a hiree qabdaa ful yaadachiifannaa yaa mootii olaanaa. Akka ilmi namaa waan uumameef baruu. Rabbiin tokkichoomse isa qofa gabbaruuf. Qalbiin ilma namaa toohidaan xahaaruuf nuuf erge ilaahi nabiyya almukhtaaru rakkoo duniyaa akhiraa ummata baraaruuf akhlaaqa diigamee qur'aanaan ijaaruuf ummata amanee jannataan basharuuf warra haqqii mormes akka of kasaaru barsiisaa agarsiisaa daawiti har'aa boru nuuf erge ilaahi nabiyya almukhtaaru. Alhamdulillahi kan isaati faaruun haalatti duniyaarraa jiraannu akka barru wanni ergamaa rabbiin nun barsiifne hin jiru. Naggaadeen magaalaa akkatti waa gurguru namni rabbiin sodaatu haqqii namaan muru. Jibeen daldaluu jecha isaan jijjiiru qotee bulaan daangaa namaan qaxxaamuru yeroon akkas jedhu naaf hubadhaa garuu. Amantiitu akkasii kan hin jechaa jiru malee hordoftoonni hunda akkas jedhee himaan jiru fakkeessaan gowwoomsaan kan bakkayyuu jiru maqaa islaamaa baatee mi'aach barabbiru akkuma argaa jirru faallaa diinii taanaan yaa mootii olaana. Mahbuubonni Nabii Ahmad Muhammadu guyyattii qiyaamaa gaafa guyyaa jabduu kanneen bor shafaa argachuuf taabdu jaallataa hordofnaan shafaamuun nabdu na dhaga'i qalbiin ergaa koo gabaabdu namni isaan hordofe abad karaan badu hojii isaatu ragaadha dubbachuun barbaadu imalli isaa fagoodha rajjimna mangadu milkii duniyaa akhiraati wanni inni barbaadu yoo duniyaa nagadu yoo soomee sagadu yoo deemu yoo taa'u yoo rabbiin hammadu jireenyi isaa kulli wama waa fayyadu nama miidhu namnis miidhamuun barbaadu kanaaf uumaan rabbii martirraa gammadu kun hojii islaamummaan hundarraa barbaadu jezaan isaan badu rabbiif jecha taanaan yaa mootii olaana warra rabbiif jecha obbolaa walii ta'u burgaa addisaa ishee jalatti wal ga'u galmi keenya guddaa maqaan kee ol ta'u hanga ilmi namaa rakkoo jalaa ba'u ummata isaa diiniitiif sababa ta'u warra kalimaa kee ol qabuuf dhama'u amma caayaan diinii addunyaa wal ga'u si kadhanna mootummaa keessitta ta'u warra nasriif karaa saaquu waan danda'u ummata gamtoomee gumii ofii ba'u taaba kajeellaa rabbittiin nu haa ga'u maqaa kee gaggaarii sana sitta ta'u Faatimaanuu tolchii gaafa guyyaan ga'u ajaan keenya nagaan fuula kan kee ga'u lanuu farjoomi khayrii kadhanne hundaa'u Rabbiin nu haa dhaga'u kajeelaa kadhannaa, yaa mootii olaanaa.